Kulen tani janin. Old debi se kapit nyani ura jat debi se bati sadi boda. Hangar mara mara na. Me ura jasa lala wanjala khiyu gaya no. Wanjali khiyu kumbo chadda pira nyani wara dati. Ura jau gwanne kura dan tinda de. Nami chala ta wanjala khiyu bhi ta inanji. Bihundi. Angkasi ibba sadifi soddo mi turbati takka nafse takka umri rajaj. Kura bi rajiti isim jinur. Nisi ini kai man unjala sangkasi intai mana kubu jari ber. Kakisa dapat unjala jan unjala kisa dapat. Ida dapat hati. Eh? Ida dapat hati. Ya, laki ha. Namun unjala berumur mewujud, unjala muntah kuasa. Bukan beri jurung dia. Nama cikun dia nama angkabuj. Wanita ini salah senjut buka pasan. Umat ini angkab ni kanadi itu sih kanadi itu biar dia majulir julir ayun kira. Tadi cik buka pasan. Luar biasa. Dia nama aku kerap betul. Besi pada tur sadi. Kanak lupa buka lupa kantor. Amma garani kataku bela mahu de bela mati ini hari de. Ni ama isah bekerja tu, tak kafir dia ni tu. Rasa ini ni fitu. Nusi yang kagak pasan, Gabriel ni Arab sa, wain umjat ni je. Wan ni yo kaba, saat orang nabi fa, hingji nan umja. Insalah tu kaya ni, saat kasir majamale, kenapa umjat tamale, jo umjat ni Gabriel. Raga ni deh itu, tu deh bisanya nanti nak kuli itu. Sanjalan ini pun fatin ati cuma bungkain ati itu. Orang biru kain itu taruh di sisi ni biar tana, uang kebar pun serabi biar am sisi. Masya Allah, alhamdulillah. Egas sedang tani turutan jadi sembuh dasan. Anggap tak kira tani. Kalau hidup sih nama tu wajah masadi fi, ya masadi hibatisan ini. Udah faham ni senjor gaya senjor. Gaya, tak boleh tak kerjat. Minta kerja kan ama, baca orang umang kau ber. Gaya senjor apa itu? Kuni katilu fe. Ama majis ani kamna, hakikat tiga aji tu yang lahiran munyare. Wajar cik kamna, wajar hawik kamne, nama cikhenye. Bersihkan kapal suka atau kapal bela makapannya bela masanya itu, acit itu masjid jaru, madrasah jaru, biar kita ambil kapi bersih, kapi bertukaru, karena kami ni curam masih kena karena kami cakap pasal, masih kena buat apa, ujaran ada seperti lagi buat ujaran, maka karena kita juga, walin dimne, mutman tergisan. Bute mutman tunggal bute, namun ni duran depan ujala saya ni, kan mutman dari kisah kesa, ama mutman tanah wal teju, mutman eh adik tanah wal teju, kunga wal tau, awaye mau tu dah jamu, saya murman uf teju, alam ayat, hentahu je wahin, ama mataskini mataskani kuningjen. Wajiran semua sekarang jalan ramai. Mana kena timbul tunje? Nokia mana kena bulan je, Sheikh. Kini benda ni lah. Ia nyubal lah jadi ni. Jadi bukan nyubal lah tu. Sheikh, sekarang masih timbul ke masih bulan je? Wajiran tengnya tiga makuna. Wajiran tengnya, kau tu bijak tu. Anu ada kasih kepada darah ti, asyik tu bukan nanti berada di mana ni. Juli tak kaya ramai tan, tu ini kasih ni tan deh bini kita. Juli tu ni sih nu terabio ti la jani, terabio ti ingin la jani. Mauluda itu malah kau ni kita. Tuba, mutu manu kote. Jadi itu macam di dalam tundin ni mulu di itu malah. Arab api cuma ni cuma tiada mulu dah jen urban kul.
amma mana sa juma da ul mutalaga dabe mana sa jiru je amma ta fa emot madar girat dubbe tuni demte amma to ko jira da mai tun khesa kaman bo onjela polisi da polisi da ga tujira isa dubbe khnan jachu ha dubbe khnani ni mata gurban kuni san maka ga morato ida woni ni mohate te kari monja san cufne jamma yugga hati dubbi wanjala maqama janin ga wasani maqatu kuba sani fi sanugga duftu kubachu mun sida du asmararra asabara asmara asmara la mesa sadi sa duftu ichu na magarte biro sanke siru frasanichu marro fanichu ana sinjiru fi pinnanjira bakan tul fadayete du qabab ne malagu du anjanichu yeso amma mali wadu singiru yabo cininta ammo ayo maturen jan inde mini wara hargendiki ni akamale singul guratena micini hargendiki nanji nin do furinde bas ugamul debu abo de se de hidan to do je etin do fechu wali kama to garama khana jira isi ulama wani dubbiti muti kula jani wanjala anka panje nyechu wanjali khaymali anka khajiru ni baha dubbi lala runjani gala alma anka jal bekame ningare benda khana takarim bule benda baka suku jidega takabule ugambulu achi muna arba nyechu ulisin ulisin nagyesari jariru jari khanjiru nadru bulani wainu fidani ami cima la kana khin simba sa yuli ra simba sa ye uli amuti ko ramti ka fasa kundi da ma da mu sudu afutu ma da mu ayya homa di dum akira di dum di dum sudu ayya uli ra simba sa kam na jina ba sin je ma la kana bi je na bi ni na bi si du na bi si du ga tin da la la jira to na ka chu den de sin je makasan makalau jari ni kasi khulam marin sentu harar mana ya wal jarra uli sebe wa na ba ni wala garuni ya ku na garuni man na garu a ci gaba na tumam dan amana me chawuni amme kina in sakane sila malaka yusuf ga hidame to ala ba ga hidame malaka dabna na ban jale ye tare cimma ya mi atija sana ya sabadan anjeet alkan isaan rabo sherke minele yakha yatu na to mekkan gitu to man yatu bin chal jala gitu nama dur kasaddu kina dar bin chal jala gitu yugwa ni sama nami chung gara la fi gwan yo kama gaggabe khu yin kai khayi nagi sani amma ga oka to alukuba na shukku mila gna gisa so gita na shukku ma na shukku ma shukku ma wani sun isanu rafidan isa wada alatu yirtanu njan jara fauji jara khun mbekhin yan tukulin kan jara khun mbekhin adobe ni jinna usila ani beexu jaarra kan obbo isaa faa guddaaniin beeka isan beeku maal jaani irmi sallaa isaanii kun ulii namansiisaa jaaniin namni lubbuudhaa fi ulii wiitti fidu ulii amansiisaa jaaniin san kam ciblee ni dhumatume ekanimu deebisee bakka toosan baatii kudhanii teenye bakki muu dabarsan ammaas garu kasmati amma sadifi hida hida garti anni demu hida moji amma sadifi batishani
kana booda ormi kun nama gatu seenan jechama. Utii turuma eeggannee jechuudha gati misaaf. Kana booda dargummaan juntuun qalbii sikira lamata kaa'ee ragaa fi daadhaa jiru ma kana. Ragaa ni qabna, gaarii qabna, ragaa gaarii qabna, nuun dhufu jenna ragaa, maayyuu hin dhufne. Ormi guddaadhaa, ormi kun yoo ragaa irra baane hin jiraannu jechuun nuun dhufan jennaan. Seeddaan ka gannee dogongoraan ganne. Kana keessa namicha dhabee jira. Harka dhabee jira. Horii dhabee jira. Kan utuu hidhamee jira gaa amma afur shan jaq hidhamee jira. Kan utuu miyya ol kan jira. Dongora keen jedhamutu moo maqni dhu. Ayaa moo kam goona. Habaanii gaa. Yoo baanii ta'anii biyya. Ormi kun. Kana darsii godhan jechaan gaa baatii afur sanii. Darsii godhan. Amata guutuu darsii godhan. Taa'anuu taa'u baatu habaanii jechuudha. Akkasii dhabbii darbaa baasu jechuudha. Teenchi dhaabbatee gadi booda gaa. Ani jechuudha hin gargaara basii seene mootummaan sanyii ni kuftee mootummaan turuun kaataatummaas wal afaan dhufan jira tokkooni. Hoonis akkasumas nu wanjalee hanga bultii deemu tokkoon hidhamnee fi eegasii irraa baanee wanjala naxatti irraa baanee ilaanga. Ammaatu waan jennu yoo biyya sana keessatti wayyamne jenne. Ormi kuni kitaaba isaan qaraa isan jee tokko kitaaba isa barataan mootummaa garagalchan faabirisuu jiran jedhu. Sani jecha ulee rakkoo guddoo kana keessa nuuge amma ammoo waan gaarii keessa jira jechuun inshaallahu. Amma fursaantu fursaa gaariidha. Kursiin tun kursii gaariidha. Tana keessatti waallee geeffachuu dandeenya. Hawaasaas dammasaa dammasaa isiniis akka hawaasni gartee tokko ta'u tokko ta'uudhaadha. Sheekh Sheekonni nama meeqafaatu isinirraa barnoota fixee qubatee barsiisu jirarra. Angaafan maraan maransaan amma irraan fadhee nama 25. As dura ka beekan. Gaafa san dhufan hin beekamu irraa hin fadhe. Achi boodas booma jiraan jira. Boo jira boo jira. Iddoo beekamu boodas jira. Gabaas gaafa san yoo hin kijibees waan jala yoo hin ta'eef waan jala isaanii beekani. Kaan arusii jira gaafa san kaan wallagga illee ni jira kaan daawwa illee ni jira daawwa illee rashee ka tokkoon qaba. Kana cufa yoon irraa hir'isees. Akka waan galatee nama isaanii sodaadhee itti fakkaatti hangaan fayyadamuu hin beekamsan jechuudha. Isaanis kan namni tokko nama 25 marraqe walii biyyituun waa islaamummaa irraa gara galtu jedhee murtan kan cufaa gabatanii beeku. Sheekonni gabata hojii amnee nama 70 kana isaan gara mana barsiisuu illee miti. Sanyii irratti firraa biyya tanaa firraa. Islaamummaa jiraatu jechuudha. Hayyee daawwattoota keenya egaa sheeni keenya nama umriidhaan waggaa 104 jiruudha. Seenaa waggaa 104 guyyaa 1 gaafannee finne jechuun waan dandeenyu miti. Eessatti akka dhalatanii fi eessatti akka barnoota eegalan amma meeqa akka baratanii fi waggaa meeqa akka barsiisaa jiran eessa barsiisuu akka eegalan waa hundaa'u sagantaa gaaffii deebii hanga wajji goone keessatti isiniif galteenne abdii qabna. Barachuu fi barsiisuu irratti illee rakkoo isaan qunnamaa turte gaggabaabinaan isheen keenya nuuf himanii jiran ara rakkoon akka gaafasanii hin jirtu tokkummaa irra jabaadhaa carraa harkame kana fayyadamuudhaan diin keessan cinaa dhaabbadhaa waan jiru dhaamsanuudhaan ni jiran. Akkasuma sheekota isaan jalaa marraqamanii bahanii barsiisaa jiraniis namoota hanga shakkiit akka malee beekan nama 25 nuuf himanii jiran eegasees namni bahaa jira san caaluutu mala. Kanaaf inshaallaa utaalaa sagantaa teenyaarraaf. Du'aa sheekha keenyaa dhuma irratti ni dabalanna. Sagantaa gaafa fi deebii asirratti xumurree yoo rabbiin haala nu mijjeessee nu jiraachisee gaafa biraa deebinee sheekha keenya barnoota isaan barsiisanii fi akkasuma beekumsa waa'ee faraayidaa bal'inaan sagantaa qabannee irraa isinii fuuna. Arraaf ammoo sagantaa gaafa fi deebiillee asirra gabaabsineetti du'aa sheekha keenyaa irraa fudhannee nuuf isinis walumaanuu ammin jennee
inshaallah taala qawl gadiibnu taa me undaafu du'aay sheekhaati wajjin turti gaarin sininja nuti isinis walumaanu aminaannu faraayni kun buunsa rabbiin buusuun sababaa dhalaaraati duuba sa'ad janii nama tokko sababaa nabiirraa radiyallahu ta'anu ni du'e uhudii du'e haati mana isaa nabii dhufte hoggaatti maan namtittu gaa dhuftu sa'ad haati mana isaa ni beetee ittiin si wajji du'e sa'adii sa'ad kun obboleessa qabaa obboleessi dhufee haa ta'u inni qabu fudhate jechuudha inni dhala lamaa fi haadha manaa qabaa inni hambi fi neefi horii cufaa'u dhala hin dhaalu gaafasa ni fudhate jechuudha hoggaa ka'ee fudhatu nabiin dheeyxee dhalaan kun illee horii maayitti ni waraan harka hin warroomu mee malli maari jettee mee rabbi irraa eeggara rabbiin jeen jechuudha sinidha duba rabbiin buusee yuusii kumullaa'uu fi ulaadii kum bidhi humna sukuusee rabbiin buusee jechuudha yuugaasan yoo dhalaa taate ayita kasiiraa lama hoggaa taate horii abbaarraa harka laf sadiirra harka lama dhaaltee jechuudha hoggaa dhufe haati manaa harka 24 sadiidhaatti hoggaa dhufu hojii irraa deebisan jechuudha dhalaadhaaf harka 16 irraa deebisan 24 meeqaaf 8 abba haadha manaatiif 3 irraa bu'an meeqaaf 5 shantoo hafee beekummaa isaaf achi irraa dhufe jechuudha dhaalli kan dhufe jabeessa kan dhufe dhalaa dhufe jechuudha saniif wanni isiin dhaamu ani illee hin dadhabu garuu gaa yeroo nuun fuutu malee nillee hin dadhabu leedha ammas keessaa wal qabannee jira dhalaan keenya dhaala baratee jira nuu kennaa ja'anii is ka kennuu ni jira kan kenninee ni jira abbaa keenya waliin nu dhalee atiis abbaa keenyaa si dhalee anaas abbaa keenya abbaa keetiin na dhalee wajjii qabaana malee jechuudhaan akkasirra kookkanaa waliin jirraanii sanii becha dubbii san dabarsuudhaaf hedduu hedduun hawwii itti qaba duuba gaabannoonni kun dheeraadha waynaa dabarsuu dandeessan namni hoggaa du'e ilma qaba intala qaba haadhaa fi abbaa isaa qabaatu haadhaa abbaan ni dhaala haadhaallee namoo waan guddoon jiruuni gurbaatu harkataa intalti harkattu jechuudha ammoo diin kiristaanaa keetti diin masiihii keetti walqixa dhaalan jechuudha diin islaamummaa laaleetti harka nama gurbaa kennee waa yaada guddaa qabu kennee harka tokko isii kenne sanumaa'u harka cuun dandeenye isin jechuudha wanni kan keessa jiru maali ogaa jettan addunyaa kana guutuu keessatti namni hajjii godhaa horiin hajjii godhaa sadaqa godhaa horiin sadaqa keessa kenna horii dhaalli keessa jiru. Namni hajji isaa fayyaa hin taatu jechuudha. Kan inni qabadha laa? Namni dhaalli keessa jiru obboleettiin kan wajjin dhaaliin ilmaa wajjin waa takka jira amma dhiiraan ni qaba dhalaan ni qaba. Intalaa fi sangaa jechuun maal itti kenna? Waan manguddoo Oromoo jiran badduun tabaabtee takka jira. Intalti dhaalan qabdu dachiin qabdu uduunfaa qabdu waan itti kennan jechuudha. Sillee itti kenna jechuudha abbaan hanga jiru. Abbaan ka'e du'a gurbaa fi intalaa walii hafa gurbaan homaatti hin kennu gurbaa ka'e du'a intalti ni hafti ijoollee tanaaf adda adda taati dhaala baasii barbaaddi ijoolleen tun maal jettiin ati abbaa keenyaa wajjin harkanneen wajjin harkatu jedhin jechuudha. Isin ammoo waan abbaa barbaadu isin. Namichi san hajjiin isaa godhaa haa oolu. Diidamillee haa godhu irraa hin qeebalamu. Zaqaan isaa irraa hin qeebalamu jechuudha. Wama dhaalli keessa jiru akka hin qeebalamne zaqaan isaa hajjiin isaa yookaan yala beekayye malaayikaan laala beekayyatti. Ati nawwaanne deebii fidaa ittiin malaayikaan jechuudha. Namichi horiin dhaala keessa jiru. Dhaala irraa hanga hangana naa dabarsanii isin dhaman illee jechuudha. Du'aan goonummaa jiru yoo jiraate wayitti nu fidee faraayidaa guutuutti
isiniifiin guutaa kitaaba xiqqaa tokkoon hin baase afaan Oromootiin akkaama guutuutti hin baase afaan Oromootti hin baase salaataas zakaas soomaas hajjiis bitiirguraas dhaalaas nikaas ilaa hanga dhiigaalte dhiigaatilee karraafee jiree gad booda inshaallahu ta'aalaa ittiin itajeetiin amma garuu gaa'ichiitiin seddoonaa arguu hin dandeessu amma talamaa du'a ittiin itajeetiin qashariidhetti ibsasaatiin kun ajeetiin namni jawa dhabde isan keessa leemmara arkachuu dandeessan rabbiin nu habarsiisu barnoota nu hameessu rabbiin qu'aan irra bobbaasee nu haagochu warra qu'aan shafee rabbiin nu haagodhu warra soddomni shabaa soddomni ramadaa shafee rabbiin nu haagodhu warra shanan siraataa shafee rabbiin nu haagodhu warra sagaan shafee rabbiin nu haagodhu haajjii warra wajjin shafaatii rabbiin nu haagodhu islaamummaa inni shafaatii shafee rabbiin nu haagodhu warra biyya mashaafisamummaa shafee rabbiin nu haagodhu warra biyya kashmir nu haagodhu kana cufaa'u. Warra gaa yaa rabbichiin nuun ga'iin rabbiin kashafa hojiira too'ii dhumarii hormaan qabne ibidda keessaa ba'e ibidduma soo nuun geessin barakaa soddomaatiin barakaa shaniitiin rabbiin nuun ibidduma soo nuun geessin ibidduma sanyii durattu rabbi ibidda irraa nu haa taqu ibidda nu haa bilisoomsu nu haa bilisoomsu nu haa bilisoomsu nu cufaa'u dhalaa keenyaas dhiira keenya ofirra barsiisa rabbi nu haa godhu dargaggeeyyii keenyaas. Warra amantii nyaata Itoophiyaa godhu har'a amantiin gucufaa'u munaasaba qabdi fakkii qabdi fakkiin har'a kan hin dabarsu fakkiin har'a tokko qeerroodha qeerroon bakka jirtu cufaa'u masjiida haa'uudha dhoorkitu bakka jirtu cufaa'u nama hamtuudha haa dhoorkitu irraa gaafatamna haa beektu qeerroon jechuudha abbaan gadaadhaa irraan bakka gaafatama haa beeku jechuudha ayiitu waan dabarsu turre. Qorma keenya kadamiina jedhaniin kabokku jedhaniin irraa gaafatamte jennee himne jecha nuti hin dhufnees hanga humnaa isaa illee qulaala biyyaa dhaabuudhaan qormi bakkoonni biyyaa wal dura taaleen biyyaa turanii jiranii ammaas diin islaamummaadhaa uggwallee haaraa karma jiru wajji haaraa qulaalli ammallee bu'u jira nabiin ammallee ni jira jiruun saaphoon ni jeessan ammallee deemu jirti. Irra nu haa bobbaasu irra nu haa jiraachiisu irra nu haa jiraachiisu kaati magaalaa nu haa kennu alamtuulee rabbi laalameen subaan rabbi ka'a. Qalbii irraa qabsiifanne karoo jamte baritti baananne isaanii bara qadaa sirrii biganne silaa dukkaana keessa dhaabaane. Nuura qalbii irraa qabsiifanne karoo jamte baritti baananne isaanii bara qadaa sirrii biganne. Gannee silaa dukkaana keessa dhaabaane umri isaa guutu qaddame islaamaa dadhabe soojjanne abbaada gonkumaa burqaa beekumsa diini warshaa olamaa waan isaan hojjatan yoom himame dhumaa umri isaa guutu qaddame islaamaa. Dadhabe soojjanne abbaada gonkumaa burqaa beekumsa diini warshaa olamaa waan isaan hojjatan yoom himame dhumaa sheekha sheekuun walii eenyutu wallaala abbaa olamaa iyya sheekha dabtuulaa qalbiin si qaraddee rabbii hiyyama olaa akka naaftisitu yaa rabbi yaa Alloo. Sheekha sheekuun walii eenyutu wallaala abbaa olamaa iyya sheekha dabtuulaa qalbiin si qaraddee rabbii hiyyama olaa akka naaftisitu yaa rabbi yaa Alloo.